hordoftoota meetii baga nagaa taatan jirtuu TV baga nagaa taatan. Viidiyoo kanammoo laayik gochuu hin raaffatina, sheer gochuu hin raaffatina. Egaa amma kinoo meetii wajjin paappayaa hojjechaa irra. Kina sinis paappayaa burcuqqoo tokkichaa bituurra birrii 45 juusii burcuqqoo tokkichaa bituurra bitattanii paappayaa waan barbaadde ittiin hojjetattanii qodaasaa bitattanii dhuftanii ittiin hojjetachuu meefta qabdu. Akkam jirtu meetii chaayinaa akkam jirtu meetii chaayinaa nagaa isiniif haa ta'u hordoftoota meetii chaayinaa akkam jirtu amma kan hojjechaa jirru juusii paappayaati. Uy maalan jedhee maal akkam jirtu nagaa jirtu hordoftoota meetii amma kan hojjetamaa jiru juusii paappayaati. jirtu meetii chaayinaa amma kan hojjetamuu jiru juusiidha. Garuu farankaachitti hin baasinaati. Qodaa keessa fidadhaati koottaasitti nyaata waan garagaraatu jira. Biyya keenya namatu dhabame malee biyya ishee nyaatamtiin siniin jedha. Ciao. booda dubbatta seeraa irra. Nagaan isiniif haa ta'u hordoftoota meetii chaayinaa. An hojjetamaa jiru kuni paappaayyaa irraa hojjetamaa jira. Biyya keenyatti wanti gaariin hojjetamaa jira nama dhabame malee kanaaf otoo deebitanii biyya keenya muuxannoo gaarii kennitanii hojjettanii baay'ee gaariidha. Nagaan isiniif haa ta'u. Akkam jirtu hordoftoota meetii chaayinaa kan hojjetamaa jiru kun juusii paappayaati. Isinis maashina kana fudhattanii hojjettanii jijjiiramuu waan dandeessaniif jabaadhaa koottaa meeshaa kana fudhadhaatii hojii kanatti seenaa. Akkam jirtu hordoftoota meetii chaayinaa kun kan hojjetamaa jiru juusii paappayaa. Daawwattoota meetii chaayinaa kan hojjetamaa jiru kun amma juusii paappayaati. Qodaachi qabdan hundumaa isaa fudhatanii maashina keessaa fudhadhaa gootaadha. qodaachi qabdan Qodaachi qabdan maali? Achi qabdan Amaarinya dhachaadha. Akkam jirtu hordoftoota Alamitu jedhu ankoo ergitaa jedhu alamitu jedhame. Kanarratti akkam jirtu daawwattoota meetii chaayinaa kun kan hojjetamaa jiru juusii paappayaati. Isinis waan hojjechuu dandeessanuuf wanni achi maashinii keessan hunda fudhadhaa gootaati.